yaa arraba koo kana ana du'aaf na laattu gaafan ajjeefamu maaf callisee teessa maa dhuftee na laaltu. Arrabni ofii qabbana teessee abbaa aduutti baafti. Wanti lubbuu keenyaan taphatee lubbuu keenya balleessaaru arraba. Wanti namaaf nama jadduu deemee nama walitti buusu arraba. Wanti namni fuulletti sodaatee sirraa goruuf arraba. Namni akkaan nama arrabsuu fi namni akkaan nama xiqqeessuudhaan beekamu gabaa keessa yoodhaa magaalaa keessa dhaabbataa jiraate namni asii itti bahee fuulletti arge yoon dhaqee bira dabarfadhe arrabaan na xiqqeessee waan irra kaa'a jedheetii fageenyatti irraa gora. Mana nama arrabsuu fuuldura bahuu ni sodaata namni. Namni nama arrabsu karaa sooshaal miidiyaas ta'ee karaa kamittuu ni sodaata namni. Arrabni ofii qabbana teessee abbaa aduutti baafti. Obboleewwan kiyyaa seenaa addaan isinii himuu deema waan arrabni nama gootu. Kan lollee biyyoonni hedduu wal cabsanii wal barbadeessanu sababni isaa arraba. Kan namni tokko lammiileen keenyas ta'ee namoonni biraas ta'ee kan jarri badii guddaatti dura seenuu jammaranu arraba. Kan namni haraamatti dalagee zinaa walitti godhus awwalas arraba. Kan namni wal ajjeesuudhaaf ka'us arraba. Arrabni ofii qabbana teessee abbaa aduutti baafti. Seenaa wayin isinii hima. Obboleettiin keenya amantiin sii kiristaana. Biyyi siin jiraattu biyya mamlakatul arabiyyatti Suudiyaa jedhamti. Maqaan isii yoon dogoggore na offolchaa Saadaa jedhamti. Isiin Nabiyyuu Muhammad arrabsite toora laayivii irra baate. Ijoolleen Islaamaa irra deddeebi'uu waan kana dubbachaa turani angaruu ijumaalaan ture. Toora TikTok irratti ta'ee hawaasaa gara Facebookaas ta'ee ijumaalaan ture. Garuu intalli kun arrabsitee galte. Ijoolleen Islaamaa kun dallanuudhaan dubbii kana walirkaa fuudhanii haasa'aa turani. Yaa Rabbi dubbiin kun garamitti deemaara jedheen eege. Intalli arrabsite kun wanni isiniif galuu qabu intalli arrabsite kun beekumsa otoo hin taane akkasii wallaaluma qabdu beekaan angaruu callume jaallalaala. Ummanni Islaamaa diinii isaa caalaa waan jaallatu hin qabu. Maallaqa irraa Nabiyyuu Muhammad jaallata. Nabiyyuu Muhammad namni isaan hordofe jannata gala. Garuu namni maallaqa hordofe jannata hin galuu adda beekee jira. Namni kamuutuu amantii isaa lubbuu ofii caalaa jaallata. Nabiyyuu Muhammad tuqamnaan Allahu Akbar jennaan ummanni Islaamaa of budooban deebi'u. Amma garuu obboleettiin keenya maqaan isii Saadaa jedhama. Yoon dogoggore garuu na offolchaa. Saadaa jedhamtu kun biyya mamlakatul arabiyyatti Suudiyaa Jiddaa jiraatti. Irra hedduun irra deddeebi'uun Nabiyyuu Muhammad arrabsite. Ijoolleen Islaamaa irra deddeebi'uun aaraa turani. Angaruu hinuman hordofa waan kana maalitti bahuu deema jedhan. Boodarraa intalli tokko shurxaatti bilbiltee intalli akkanaa Nabiyyuu Muhammad arrabsite jechuun gara isiin shurxaa biraatti dabarsitu dhaamee ture. Hinuman laala. Booda irra deddeebi'uun afaan arabaatiin lammiileen Itoophiyaa dubbachaa turani Islaamonni. Irra deddeebi'uun dubbiin kun yaa Rabbi garamitti deematuun jedhu araboota bira gahe. Araboonni dubbii kana afaan arabaatiin dubbachaa eegalan intalli kun akka qabamtuuf suuraan sii maxxanfamee jira. Biyya mamlakatul arabiyaatti Suudiyaa keessatti suuraan kee argamnaan qabamuun kee laa shakka fi zaalik ni qabamta bakka feete yoo jiraatte suuraan kee argamnaan. Biyyattii Saudi Arabiyaa keessatti namni Nabiyyii Muhammad arrabse du'aan adabama. Du'a malee firdiin hidhaan jiru abadan. Obboleettiin keenya kun wallaalumaaf amantii Islaamaa xiqqeessite. Amantiin Islaamaa xiqqaachuun nuti muslimni lubbuu keenya caalaa waan jaallannu qabnu. Obbolaa koo kiristaana viidiyoo kana hedduu irraa waan hubattanu qabdan kan Islaamaas mee sirriitti na caqasaa kan kiristaanaas gurra keessan naa kennaa. Obboleettiin keenya of jijjiiruu jettee maatii sii jijjiiruu jettee biyyaa baate. Erga dhuftee dalagachuu eegalte amantiin sii utuu hin tuqamin tarii amantii Islaamaa kana xiqqeessuuf ol baate. Garuu isiin dalagadheen biyyatti deebi'aaf deemti. Kun garuu wanta kanaan qabamte taanaan haga owwanaatti qabamtee dhiiftee sii adda baafachuuf hanjira. Adda baafachuuf deemaa jirra. Garuu intalli kun qabamte taanaan sikkiinaa mormerraa fuudhama firdiin biraa hin jiru. Garuu isiin kun dalagachuuf jettee biyyaa baatee maatii ofii jijjiiruuf jettee biyyaa baate. Obbolaa koo kiristaanaa ana akka isin maal jettu intalli kun wallaalumaan arrabsite. Diinii nama arrabsuun abadan hin eeyyamamu. Ummata Islaamaa biratti diinii Islaamaa xiqqeessuun abadan hin eeyyamamu. Garuu wallaalumaan nam tokko wallaalumaan ni arrabsa. Wallaalumaan waan fedhe haasa'uu danda'a. Wallaalumni waan nama goone hin qabdu. Obboleettiin keenya kun erga of jijjiiruuf jettee biyyaa baate amantii Islaamaa kana xiqqeessitee qabamuuf deemti. Gaafa isiin qabamte hoo namni hedduun barumsa guddaa irraa argachuuf amantaa walii kabajuuf deema. Obboleettii keenya kana maal dhaamtu? An akka yaada kiyyaatti osoo haasawa biraatti dabarfatin akka yaada kiyyaa akka mataa kiyyaatti
intalli kun wallaalumaan arrabsite, wallaalumaan nabiyyi Muhammad xiqqeessite, toora laayif irra baate, kabajaa diiniif qabdu, kabajaa nabi Muhammadiif qabdu, wallaaluma kiyya jettee dhiifama gaafannaan shurxaatti bilbilamee otoon qabaminiin akka hadda haftu jechuudha yaanni kiyya. Akkanattiif obbolaan koo kiristaanaa, obbolaan koo islaamaas ka'ee kan kiristaanaa yaada keessan kommentii irratti eeggadha. Akka yaada kiyyaatti toora laayif irra baatee dhiifama gaafattee amantii islaamaaf kabajaa qabdu, amantii islaamaaf kabajaa qabdu, amantii ofiifis kabajaa qabdu. Amma isin amantii kiristaanaafis kabajaan qabdu, kan ofiifis kabajaan qabdu. Nama of kabaje nama kabaja jedhani. Obbolaa koo kan Oromoo, kan obbolaa koo kan kiristaanaas ta'ee kan islaamaa wanni natti ifu ana dhiifama gaafattee ajjechaa kanarraa baraaru isin waan hedduu kasaaruu deemti. Maallaqa dalagatte ni kasaarti. Maatiin si dhabanii, maatiin si barbaacha haadhaaf abbaan si yoomuu yaaddootti hafani. Kun garuu arraba, arrabni waan nama hin goone hin qabdu. Biyyoonni lolaan caban gurguddoon jalqaba arrabarraa ka'a. Natu si mo'aa irraa ka'a. Waan arrabni wanna uleen dha'e caalaa arrabni wanni siin goote hedduu nama laalessa. Ulee yoo rukutamte madooftee fayyita. Garuu arrabaan hin fayyitu. Lisaan jechuun arraba eeggachuun gaariidha. Arrabni kun waan isin nama gootu ofii qabbana teessee abbaa aduutti dhaabdi. Obboleettiin keenya kun biyya mamlakatul Arabiyaa Sacuudiyaa keessatti yoo duute arraba takkas godhe. Diinii tokko dhaxxee ajjeeftee, nama tokko ajjeeftee, Qur'aana Rabbii tokko gubdee osoo hin taane arrabaan akkas taate. Arrabaan lubbuu ofii balleessuuf deemti. Kanarraa barumsa guddaa argata jedhee namni asaba. Namoota hedduumti rakkoo irraan gahaaru arraba. Haadhaaf abbaa ofii arrabsuuf wamti kabajaa namarraa fuudhee Rabbiin biratti kan ibiddaa nama godhus arraba. Kan uleessi kan akka rukutamtu godhu arraba. Yoo nama xiqqeessitee namni si xiqqeessa. Yoo arraba nama nan arrabsine namni akkam kabaja. Obbolaa koo cufti keessanuu mee waan kana hubadhaa. Arrabni keenya ofii qabbana teessee abbaa aduutti baafti. Ofii sii gadi hin baatu. Kan aduu keessi oolchitu arraba. Kan ajjechaaf si mudattu arraba. Garuu arraba keenya eeggachuun hedduu gaariidha. Obbolaa koo yaada keessan maal jettu? Obboleettiin keenya kun guyyaa isiin duute irratti namoonni hedduun barumsa irraa fudhata. Garuu maatiin si seenootti hafani. Isiinis gaabbii guddaa keessatti gaafa huccuu gurraachaan dirree ajjechaa geeffamtee seefii mormisi irraa fuudhamu ta'us rasaasaan ajjeefamtu. Gaabbii guddaa keessattuu amantii islaamaa kabaje jiraadha jetti. Garuu wallaalumaan jetti. Namni amantii islaamaa keessa namni amantii kiristaanaa arrabsu nama beekumsa hin qabne. Islaama ta'ee kakakiyyaa islaama ta'ee amantii islaamaa arrabsuun beekumsa dhabuudha. Kiristaana ta'ee amantii islaamaa dhabuun beekumsa dhabuudha. Warri beekaan walitti guruppii ijaarratanii Qur'aana keessaa akkasi islaamummaan akkasi kiristaanummaan akkasii wal amansiisan. Garuu arrabaan nama xiqqeessuun wallaalummaadha. Namoonni arrabaan karaa sooshaal miidiyaa irratti nama arrafan hagam xiqqaataarani. Namoonni nama arrabsan hagam irraa fagaatamaara. Nama arrabsuun namni sirraa baqata. Yoo nama arrabsite namni si tuffata. Yoo nama arrabsite kabajaa dhabda. Yoo nama arrabsite kan ibiddaa taata. Yoo nama arrabsite kan du'aa taata. Yoo nama arrabsite du'aaf of laatta. Yoo nama arrabsite namaa gadi of goote. Way lisaan yaa arraba. Yoo zariin nama tuquuf qabeenyaan nama tuquu ta'e arraba. Dirree du'aa si dhaabdi. Dirree salphinaa fi dirree fokkoo si dhaabdi. Kan zinaa si gochuu irratti si gargaaru arraba. Kan waan hunda hojjechuu irratti, kan siirii hojjechuu irratti si gargaaru arraba. Kan amantii namaa xiqqeessuu irratti si gargaaru arraba. Arraba keenya eeggannu obbolaa keenya. Rabbi arraba keenya nuuf eegu. Yaada obboleettii keenyaa kana maal jettu? Akka yaada kiyyaa isiniif himeera. Dhiifama gaafachuun si hedduu gaariidha. Namoonni hedduun afaan arabaatiin karaa sooshaal miidiyaa dabarsaa jiran. Garuu kun hedduu nama yaaddessa. Arrabsitee amantii islaamaa xiqqeessuu hin dandeessu. Garuu lubbuu si dhabdee jirti. Maatiin si seenootti hafaa jirani. Wanni kun hedduu waan nama gammachiisu hin qabu. Maaliif? Wallaalummaa waan ta'eef. Wallaalummaa keessatti wallaalummaa waan nama hin goone hin qabdu. Akka feete si gooti. Namni wallaalaanii waan silaa argatu dhabee bakka hin taane of kaa'a. Wallaalumni waan hedduu nama gooti. Rabbii wallaaluma keessaa nu haa baasu. Yaada obboleettii keenya kana naaf qoodaa. Nagaan naaf jiraadhaa.